garuu lallabadhee qofan bu'a. Lallabaa dhumee dhageeffannaa. Okay. Dhugaadha. Dubbinumti kaastee booddee immoo akka isaan nu lolan gochuufi. Lakkii ani nagaan barbaada godheessi. Ani jiraachuun barbaada. Siifan dubbisaa. Dhiisi dubbii manutti qabsiisuun malee dhugaa gooftaa wangeela lallabuu miti ammoo mucaan kun. Ilaa booddee anumaaf situ salphata. Dhiistee wayyaa jedhee bansi ilaallata. Waan tokko wayi abbaa manaan arganne wayi shaadaan qabanne harkuma duwwaan galee kasaaraa qabu. Lucy tokko dhiibdee yoo. Waa meeqan nabi gizeen lallabu sana fiqirii wanni jedhamu na keessaa cabee badee achi yeroo fiqiriin ho'aa ture sana na jala darbe amma namni abbaa kanaa jedhu hin jiru rakkoo guddaadha kun. Maal isiniin jechaan turre deemaatee heerumaa dhiisaa wal tagaafatuu dhiiraa wajjin tagaafatinaa isin hin dandeessanii jechaa ture moo hin jenne ani akka kiyyatti. Reefuu naa galaan gorsi keessaan. Ayyee. Humna dubaraatii miti inni kun beektee wanni amantiidhaa kuni humna shamaraa reefu bultii ijaarrachuudhaaf honna jettuutii miti. Si galtee akkasi. Dura jalqaba irratti waa dubbisaa fi wanta akka dubbisaa fi wangeelarraa. Kana dubbisee qoy. Yeroo takka ameen. Naa dubbistaa qoy kaa. Ani amma dubbisee an dubbisuu fi waan hamaadhaa miti wallahi waan hamaan dubbisu waan tokko waan jabaa wayiiti. Ameen jetta waan dhage. Waan macaafattiin qaanoo yeroo takka dhage kaate maal taate wangeela hin didiniiti. Wanti hundumtuu yeroo qabame yeroo takka na dhagee kaa. Hayyeetan. Adda ameen jedha bakka eebbifamaa tokkooti mee dhageeffadhu mee dur. Bakka eebbifamaa tokkooti maal jedhaa yaadi wantoota tokko fa'aa boqonnaa 14 irratti mucayyoon hin turte waan taateef yani dubbisuun dirqama ta'e. Hundumtuu akka baraniif, hundumtuus akka gorfamaniif, hundumti keessan waan Waaqayyo isinitti mul'isee darabeedhaan himuu hin dandeessu. Atillee himuu dandeessaa jechuudha. Dhageeffadhu malee ati. Warri waan Waaqayyo isaanitti mul'isee himan kunis hafuurota ittiin dubbatan sana amaleeffachuun isaaniif kennameera. Waaqayyo ofii isaatii, Waaqayyo nagaati malee Waaqayyo sabirii hin qabne miti. Akkuma waldoota warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaa keessatti ta'u, dubartoonni walga'ii waldoota kiristaanaa keessatti hin dubbatin. Dubbachuun isaaniif hin ta'u. Akkuma seerri jedhutti haa abboomaman. Wanti isaan baruu barbaadan yoo jiraate garuu manatti abbaa manaa isaanii haa gaafatan. Dubartii walga'ii waldaa kiristaanaa keessatti dubbachuun isheedhaaf yeelloodha. See galaa miti isaa. Afaan takkan dubbatin amma nutti. Yoo wanti baruu barbaaddu jiraate lallabni hin ta'u shamarri lallabuun hin ta'u deemiti abbaa warraa hanqeedhaa waa gaafadhu. Ba'uun dandeessu taasisuu waan nama akka dubbadhu nan taasisu. Naa isin ta'e ta'a dhaggeeffadha. Isin ta'u ta'e ba'uu ni dandeessu. Nama 960 gara isaaniitti lallabadha. Dubartii lallabuun hin ta'u jechuun jira macaafa. Waan jedheef qaba macaafni lafa sanitti. Ati macaafa diigdee nutti lallabdamoo macaafni dubartiin hin lallabin jedha. Kiristoos isa fannifame lallabna. Dubartiis ta'e dhiiras ta'e waan galeef lallaba rakkoon qabu. Waan jedheef qaba waan ta'eef. Macaafa faaddisitamoo macaafa diddamoo ati macaafa. Lakki ani maafin macaafa dida. Wanti qaanus hin jiru wanti didus hin jiru. Macaafni hin lallabin jedha kaa. Ida kun irra si deebee si dubbisu moo hin lallabinii jedha bakka waldaatitti. Amma waldaa keessa jirtaa beekaati. Waldaa jechuun namoota walitti qabame. Bakka isaan dubbisan nuuf ibsi. Beeti mo'ichi godhadhu please. Deemnu nushi. Nuuf ibsi kaa baruu barbaanna. Inni ibsu dhaggeeffadhu inni mata duree biraati. Ani gara mata duree biraati. Isa immoo namni biraa ibsuuf danda'a. Ani immoo mata duree biraa. Dubartiin akka hin dubbannee jedhan himiniire. Dubartiin dubbatiin jedha macaafni akkamitti dubbattanii. Dubbachuu hin danda'a jedhiiti ibsiifi. Inni mata duree biraati. Gara barsiisaatti deema. Beeti biliisu ishisi. Mata duree biraa maal? Mata duree maal kana? Dubartiin walgaa keessatti
mata dureen kiyya kanaa mitiin jedhee barra kun ko leera walgaa keessatti hin dubbatiin jedha bakka Yesus maalii ol dhaggeeffanne maaltu dhufa macaafa akkami faallesi taati hin dubbatiin utuu jedhu macaafni akkami dubbata Essi wal dhaggeeffanne ati nama seeraan hin bulle nama macaafaan hin bulle maal godhu dhaggeeffanna No macaafaan buluu dhibuu miti kun pointii biraatiin jedhee nama tumoo isa kanatti Ani macaafa nama pointii maal pointiin si nyaatuti sababa akkasiitii barreeffame jedhini masii hoo gujiidhaayi Beeti moitii godhime yaadi beeti yookiin buusinan deemut ibsitu fedhisi inde inibsu yoon jedhe ko dirqama macaafaan hin bultu meetti amma ibsi kabaka kana yoo ta'u jette kun dubbatiin jechuu jira maaf dubbattaati rakkoon qabu hin dubbanna inni immoo iddoo sanatti wanta barraa'eef qaba inni immoo rakkoon qabu jettira jetti hin dubbatiin yeelloodha jedha ila yeelloodha jedha dhageeffadhu yeelloodha jedha dubartoonni walga'ii waldoota kiristaanaa keessatti hin dubbatiin dubbachuun isaaniif hin ta'u akkuma seerri jedhutti haa abboomaman wanti isaan baruu barbaada yoo jiraate garuu manatti abbaa manaa isaanii haa gaafatan maal jetti Isin maaliif mata duree kana fiddanii akkanan hin dubbanneef miti iddoo nani dubbisuu barbaadu waan beektaniif ikko jalqaba dursitanii kana fiddanii garaa keessa waan jiru beekamu daqiiqaa meeqa seegaa turre dubartii walga'ii waldaa kiristaanaa keessatti dubbachuun isheedhaaf yeelloodha jedha dubartii walga'ii waldaa kiristaanaa keessatti dubbachuun isheedhaaf yeelloodha jedha ati kiristaana jidduu jirta amma waldaan kiristaana kanumas jiru kan dubbachuun hin ta'u jedhama lafa ofii kiyya dubbisuu barbaaduun dubbisee bu'aani baay'ee haasa'uun fedhu waan ta'eef macaafaan hin bultu mooti macaafaan hin bula malee dhibba keessaa dhibba maaliif hin bulu macaafaan okay ati dubartiidha moo dhiira ati mataan kan kee dubartii moo dhiira dubartiidha malee dubartiin hin dubbatiin jedha hin dubbatiin kaafaan kan kee ziippiitti qollofu akka dubbadhuufi miti akka dubbadhuufi macaafa falleessitamu macaafni hin dubbatiin jedha maaliif akka jedheef qaba akka inni lafa sanitti koo hiika mataa isaa of danda'e qaba ayyee waan jedheef natti mayye hiika isaa natti mayye hin dubbatiin jechuun hin dubbaniif beekaa oh my god ani ila dhaggeeffadhu ani ofii kiyya kan hin fidadhe kan biraati ani immoo pooyintii biraa keessa galuun barbaadu pooyintii kana yoo ta'e hiika mataa isaa of danda'e qaba namni biraa siif hiikuu danda'a nama biraa wajjin haasa'uu hin dubbatiin jechuu jira macaafni hin dubbatiin jechuu jira macaafni macaafa faallessitee natti lallabiin anaa miti kan jedhe macaafa jechuu jira macaafa keessatti jedha miti godhadhu sitti lallabuuf miti godhadhu staajoo barbaadde immoo ba'i yookiin miti godhadhu taa'i inde nama jalqabde kun dura dhiisiin jechne si kadhachaa turree garaagasitti jechaa jiranii wangeelatti lallabuun keen duraa mata duree isaan jedhan kanaa dubartiin akka macaafaatti natti lallabuu hin dandeessu jedhanii gaafatamuun barbaadu jedheera dubartiin lallabuu dandeessii jedhiiti suma takka godhiifiiti bira darbitti lallabuu qabachuu barbaadde moo dhaqii shaadaa qabadhu mala siin gubdii amma ati calliti yaadi natti lallabu yoo barbaade innu kiristaana yaadi ati natti lallabu dubartiin lallabuu hin dandeessu. Ayyee rakkoon qabu sinitti lallabu garuu istaaj lafa nama dubbisuuf barbaadu kana dubbisa yaadiin. Nuti lallabuu qofadha kan keenya gaheen malee. Cheerchiin jirru amma gaaffii deebifachuu malee yaa tokko. Gaaffii deebisuu dandeessu masi. Ani deebisuu dadhabuu otoo hin taane jechuudha yaadi. Dubbisuu qofan barbaada. Kan dhaga'uu barbaadu yaa dhaga'u. Isaan immoo amantii keenya fudhatanii kan akkamitti isaanis dhaggeeffatu. Gaaffii isaan gaafachuu yoo barbaadde isaanis immoo dirqamatti gaafachuu waan hafu miti. Kanaaf amma walqixa deemuu lammaddoo kanatti walqixa deemuu qabna. Gama lamaaniin jechuudha. Maal jettee yaadi? Amma gama kanatti nuti lamaaniyyuu walqixa deemu. Isaan illee gaaffii gaafachuu danda'u. Ati illee akka barbaadde isaan gaafadhu akkasitti itti fuuna. Gaaffii gaafatamu giddii miti koo mirga kiyya koo isin koo mirga koo sarbaa jirtu. Sammoo dhaqii laayifii kee banadhu lallabadhu malee. Jedha yaadi. Cheerchiin jirru ammaa dhokko. Thank you. Lallabattu. Si jaallanna. Hindi nan lallabadha garuu. Haa lallabattu isiin bakka na dhibde gaafadhaa jedhe malee ani. Isiin haa lallabattu bakka na dhibde qofa gaafadhaan. Oda garuu gaaffii nutti gattee akka lamma beetiin maal sodaatte beektaa? Gaaffii ati gaafatamtu ati hin buutaa nuti itti rakkataa jettee sodaachaa jirti. Dirqamaan gaafatamuu qabaayi gaafatamuu qabu barani lallabuu qofadha kiyya gahee kan fudhatuu barbaade hin fudhata kan dhiisuu barbaade immoo ni dhiisa bar dirqamaan miti nuti kan nama fudhachiisnu baay'ee ati cannaqu akkasitti hin cannaqeen. Nan gaafadhaa jechaa jiru ganan gaafadhaa. Isiin anatti lallabuu barbaadde moo isinitti lallabuu barbaadde? Eenyu lallabuu barbaaddaati? Hunda keessanitti lallabu.
Nanjeeqinaa. Isaan jarri itti amananii maal godhatti lallabda jaratti jarri sirriichi jaala beekan isa kam dubbisanii jiranii. Anatti lallabu jirtaami. Maatii keessantu as jala jira bar. Kalaas bakka natti lallabu anaa fi fakkaatota kiyyatti lallabu jirtaami ati. Akkas. Namoonni as jala jiranii kan gooftaa isaan immoo gaafati itti lallabdu bakka isaan rakkiste bakki kun akkamidha. Bakka nu rakkiste si gaafanna maal rakkoo qabaree kun nu barsiisuu jirtaa mitiiree hin gaafanna bakka nu dhibde. Ani barsiisuu fi miti isin kun lallaba barsiisummaa yoo adda baafattanii hin beektani kun. Gaheen barsiisummaa waan lallabda moo waan sii galee lallabda? Wama sii galee nu ibsita maleeti. Waan naaf galee lallaba garuu an mormii keessa seenuun barbaaduun jedhee ko'an. Yoo mormii siin jedhan mormii yoo siin jedhe si gaafadha bakka na dhibde qofa wanni kun maalidha siin jedha malee. Ustaas please dhaggeeffadha. Ila dhaggeeffadha ani baay'ee wacuun dasnan jedha ila dhaggeeffadha ila amma ani nan lallaba gaafa lallabu yoo isinii ta'e furottu yoo isinii ta'uu baate immoo hin dhiistu. Dirqama kooni yoo akka nuuf galuuf moo akka nuuf hin galle nutti lallabda. Lallabdu sini gaaffii yoo itti ta'e ila kama ila kasama eta ojala ta udan nakema masi ila ila no lallabun gari garumo amma santa ani gaafsa dhaggeeffatanii dadhabanii isaan amma sirraan fudhatan beektamiti ati lallabattulle yaa fudhachuu baatan ka yaa diindee ati dirqama koo addunyaarra wanta jiru hunda giddiidhaan fudhachiisuun qabdu gaheen kan sirra jiru lallabuu oolu amma beetiin maal sodaatte beekta ati ennaa gaafisi gaafatan nutti gattee buutaan faana cinqama ani faana cinqamu barbaadotte yaa diidhii seeranoo ati fi isheen illee sirra hin jirtan dhugaa fayyaa lallabadhu siin jedhan malee maal jedhan jedhu jarri lallabadhuuti garuu gaafii si haa gaafatanii jedhan gaafiillee si gaafanna gaafii guddaa miti bar bakka watti dubbiste si gaafadha malee waan alaa si hin gaafadhu bakka tokko si hin gaafadhu bakka biraa Yohaannis boqonnaa 14 naaf ibsita lakkoofsa tokko irraa kaaftee dubbista lakkoofsa tokko irratti waan na dhibe naaf ibsita lakkoofsa lama irratti illee waan na dhibe naaf ibsita lakkoofsa dhibe kana ta'uu barbaanne kaaftaa zan dubbisee yeroo nutti barbaadnuun isaatiin qabnu haadhoo way lallabiitti nu barsiisii gaafatamii way dhiisii bakka nuun cannaqiini please haadhoo beeti ati sodaatte saru yoo sodaatte bu'ii yookiin immoo miiti godhadhu ati ko maarree ikko gaaffii salphaasii fidanii dhugaa rabbiiti gaaffii gaariin gaaffii nan jaaladhu Yohaannis boqonnaa tokko irraa kaastee ibsuun ikko ariifidha ko si gargaara jedhi si gargaara ani ko ibsuu dadhabee maal balleessi garuu gaaffiin gaafatamuu nan ibsa bar tokkorraa kaasee nan ibsa garuu guutuutti dandamne dadhabne dhiisnee biraa galleemnu Yohaannis 14 Waaqayyotti amanaa natti samanaa mana abbaa koo iddoo jireenyaatu jira jedha isarraa kaateetti huftee ibsita bakka. Ikkoo ibsu ani koo dubbisee qofa callisa miti ibsuu nan ibsa bar garuu immoo kun maaf akkana jedhaa kana akkanatti maaf akkana jedhaa. Zawwal fayyinameen jedhachuu barbaadde. Okay amma masi lallabii dhuutii gaaffii isaanis immoo fudhadhuun ibsitaaf kanuma bakka. No isinamtoo sirree miti yaadisho. Okay nuti sirriin Yesuus malee hin jiru beektaa namni sirriin hin jiru. Isin garas deeggarinaa kan deeman. Sirriin hin jiru walumaa galatti gaafii dhugaa gaafii gaariidha iyyuu. Ati lallabuun kee waan qabu kaasaanaa meen hin jedhanii wanti eefi amma yoo lallabuu barbaadde guyyaa sagantaanuu qopheessiitii konfiraansiin qopheessii. Dhiiseeyyuu kalaasan. Beetii buusu barbaadde. Angeelli qoosaa miti obboleettii koo. Beetii buusu barbaadde. Ammoo ofii kee miti ati anaaf yaadi rakkoo keessa galchite baduufi malee ayinoo nan beeka yaadatti rakkoo keessa wanti si galchuun jiru baatee rafuu dandeessan beetii koo kun immoo wanti. Akkas haa ta'u beetii akkas haa ta'u nuttis gattee haa baatu. Ustaaz isa amma jettee isiniif ibsiti. Isinitti haa lallaba. Itti dhiiseera kalaas ani dhiiseera. Serious no. Dubbisiiti lakkoofsa tokko irraa kaasee. No, thank you. Wal si gargaara baqaan beetii rakkoon qabu jedhee sodaatee ni mas maal taate wangeela esuunis koo lallabu. Isintu sodaachaa jira bara anaaniti. Isintu sodaatee bara. No masilaan. Ani macaafa koon sodaachaa jiru maal ani macaafa. Ibsi sun illee waan lallabuudha waan ta'eef homaa sodaatinis hin jedhe. Amma kun akkanatti wajjin rakkanneeti kun lallabi jennee jetteen lallabdu as teesseetumaan hin dubbadhu jetteen maal jedheen sa lallabi jedheen malee. Anillee isiniif hin qabu. Jalqabde xaaxaa keesseen sifte yaadi.
Muhiti baradhaa wanti xaaxaan jiru wangeelli ifa. Rakkoon qabu. Guyyaa karraa kana booddee argachuu dhabuu dandeessu. Wanti beekaarra galgalaayyuu dhufuu danda'a Yesuus. Eshi wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 lakkoofsa 6 akkas jedha. Maqaa Kiristoos nan dubbisa. Akkas jedha. Yesuus itti fufee barattoota isaatiin garaan keessan hin raafamin. Waaqayyottis amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira. Utuu hin jiru ta'ee isinitti nan hima ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Ani akkasitti yoo isin ibsaa deeme malee ta'u ka wanti ni wal nu jalaate rukutaa naaf ibsita gaafii waan natti ta'e lakkoofsa tokko irraa si himeeti walitti qabdee naaf ibsita. Gaafii isinitti ta'e. Tokko Yesuus itti fufee jedha. Dura maal dubbatee itti fufee takka jedhii qabe lakkoofsuma tokko irraa. Lammaffaa bartoota isaatiin jedhe. Si maaltu keessa si galche? Afuraffaa lakkoofsuma tokko irra jira beeki. Garaan keessan hin raafamin jedhe. Maal ta'anii garaan isaanii raafame? Shanaffaa Waaqayyotti amanaa jedhe. Waaqayyo isa kam kan itti amanaa jedhe kun? Anattis amanaa jedhe. Jecha sii jedhu kana maa fayyadame? Anattis maa jedhe? Egaa inni Waaqayyoodha ta'e Waaqayyo lamaa miti. Waaqayyo kan tokko Waaqayyotti amanaa erga jedhe maaliif anattis jedhe? Isa hoo maal jedhan itti amanan? Barattoonni maal jedhan itti amananii jiran? Shan. Hin baay'istan garuu yoo dagadhe immoo yoo yaadiin faatti isin yaaguutan gaafii isin gaafattan gaafii tokkoffaan Yesuus itti fufee jedhe. Maal itti fufa isa jedhuuf dubarratti deebitanii 13 irraatii dubbisuu dandeessu garuu wanta barattoota isaa dandeessu miti kana dubbisaa deebi malee ati akkana jedhee dubbatee jira jalqaba jedhi dubbisi. Dura kanan ibsee ka'a. Laa 13 isa waan itti ajamuuf yani. Sadisa waan tajamuufi duuba deebi dubbisi. Achi wal dhaggeeffachuun yoo jirre akkasumaan koo wacoota abaysa yaadi. Anamma manaa fi hammoo fi agaa ayyaanni waaqayyo naaf isin dubbate malee isaanii gaafii dhibba na gaafataniif dhibba deebisuun fi dhabuu danda'a. Masi inta janaan nageen itti rakkatin maaliifi waan si galee rakkatu waan si galee modhiisa. Yaadi gidduun seenin ofii isheetti seente wanna ta'eef dhimma isheedhaa dhiisi yaadi cinqatu koo as falligim. Wangeela kan laallamnu waa firii taaneeti garuu kan isin jechuu barbaadu gaafa na dubbadhu akkana jalan dubbanne ustaazni because anasiitiiti suuta jedheetinin akkanaa fi futtan deebisaa fi jira dirqama wanta inni na gaafate isaan hunda deebisuu garuu amma naafi tokko isa ta'u lama. Kanarraa kanaaf immoo atis waan hubattee ibsitaaf. Amantoonni biraas immoo galanii ibsuu fi danda'u sokkee normaal. Ani immoo asirratti akka maxaafni qulqulluun jedhutti 14 kanarraa gaafan isatti himu barattootaan Yesuus Kiristoos waan jechaanii ture yookiin immoo abdii abdachiisaa ture qaba. Barattoota isaa jechuudha. Innaa abdii abdachiisaa ture qaba. Yesuus Kiristoos immoo akka deemus itti himee ture. Akka gara abbaatti ol bahullee itti himee ture. So maal godhee waan kana itti himaa turee fi gaafa Yesuus Kiristoos biraa ol fudhatame akka isaan hin raafamne. Akka barattoonni sun hin raafamne yookiin immoo akka barattoonni sun hin dhiphanne. Yookiin immoo gooftaan keenya nu jalaa du'eera gooftaan keenya nu jalaa ol fudhatameera jedhanii akka barattoonni sun hin raafamnee fi maal jedheen Yesuus dursee isaan abdachiise jechuudha. Isa kana waadaa isaaniif galee jechaadha. Akka isaan hin raafamne Yesuus Kiristoos gaafa deeme maal gochuuf akka deemaa jiru iddoo qopheessuufiif akka deemaa jiru isaanitti himaa jira jechaadha. Iddoo kam iddoo jireenya kam iddoo jireenya bara baraa isaaniif qopheessuudhaaf akka deemu isaanitti himaa jira. Eenyutti barattoota isaa sanatti jechuudha. Gaafa ani deeme gaafa ani isin biraati sokke hin raafaminaadha. Anattis amanaa waaqayyottis amanaa mana abbaa kootii keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Itoon jiru ta'e dursee isinitti himaa jedheeni jechuudha. Kana jechuun abdii abdachiisaa jira. Gaafa ani deeme deebi'ee waan an dhufuuf deebi'ee dhufee waan ani isin fudhatu. Waan an jedhin dhageeffannee jiru. Sagaleen koo jira jiru. Irratti isin ibsaa jira ustaas. Dirqama koo akkatti yaadda sanitti si deebisuu dhabuu danda'ani baay'isoo. Kanaaman akkatti barbaaddu sanitti si deebisuu dhabuu danda'a. Akkanaaf ifettan deebisa. Waaqayyotti amanaa anatti amanaa jechuun maal jechuudha mee? Tarumbicha deebisatta biraa dhiisiti.
sii dhufee jira obsi ustaas. Waaqayyottis amanaa anattis amanaa jedhe. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee isinii maaliif waaqayyotti amanaa jedhe Yesuusii ana qofatti amanaa maaf hin jenneetu. Dammoo asumarrattuu immoo anillee kan gaafiyyuu isin gaafadhu Yesuus Kiristoos odaaboo tokko hin qabne otoo waan tokko gochuu hin dandeenye ta'e akkuma isin jettan sanuu otoo Yesuus Kiristoos humna waaqummaa qabu ta'e anattis amanaayyuu jedhee of dura hin buusu jechuudha. Garuu Yesuus Kiristoos maal jedhe akkasii miti gaafiin kiyya. Yaa mucayyoo akkasii miti gaafiin kiyya. Sirriitti hubadhume. Sirriitti hubadhu. Mee akkasii siin galle qoy yeroo takka na dhaggeeffadhu. Si dhaggeeffachuu jiraame. Waaqayyotti amanaa gaafa jedhu. Waaqayyo meeqa jira? Kan itti amanan. Waaqayyo tokkicha jira. Okay, waaqayyotti amanaa jedhe waaqayyo jedhanii itti amananiimi. Yaa. Anattis amanaa gaafa jedhu hoo inni kun hoo eenyudha? Anattis amanaa kan jedhu kun hoo eenyudha? Kan ammaffaadha kun. Yesuusiif abbaan tokko aniif abbaan tokko dheeraa koo Yesuus. Maaliif addaan baatee inni? Tole akkas taanaani akka ati jette kana Yesuusiif waaqayyo tokko yoo ta'e waaqayyotti amanaa jedhee anattis amanaa maa jedhee lama gonni kun. Ikkoo anattis lama miti kaa akka ati yaaddetti lama ta'uu danda'a akka macaafatti garuu tokkodha. Jecha afaan Ingiliffaa keessa ende kan jedhamu san yookaan ammoo afaan Abroomifaa keessatti isaan suni waan tokko irratti hin dabalamu. Fakkeenyaaf amma anis yaadiinis jedha. Anii fi yaadiinis jedha. Isaan kan dabalamtu waan biraa ibsuu keessatti. Malee waan turaa irratti waan biraa ibsuu keessatti fayyadamamti waan jechuudha. Isaan sun qubeen saadhaa afaan Oromoo keessatti. Anattis jedhe. Ikkoo gaduma hidhanii kennu asirratti tokkoyyuu jechuudha bar. Ani abbaa keessaa abbaan ana keessaa hidha bar. Gadi siixanii yoo dubbistan jechuudha. Inni sun rakkoodhaame suni ani isin keessa isin na keessadha sun rakkoodhaame sanitti deebita. Jecha kana ibsati waaqayyotti amanaa jedhanii waaqayyo tokkicha jedhanii itti amananii. Anattis maa jedhee eegaa inni waaqayyo erga ta'e yookaan anatti qofa amanaa jedhee dhiisuu qaba yookaan waaqayyotti amanaa jedhee dhiisuu qaba anattis maa jedhee. Namni Yesuusitti amane waaqayyottis amane namni abbaatti amane ilmattis amane jechuudha. Waaqayyoo fi abbaan tokko waan ta'eef garaagarummaan qaban anii fi abbaan tokko hidheera maqaaraatti na xifta zaggaa koo. Leelaa xiyyaaqee asfali. Ayyee asumarratti amma anatti waaqayyotti amanaa jechuun waaqayyo jedhatti amanaa jechuudha. Kunna waan nama dhibuu miti. Anattis amanaa gaafa jedhu dhagaye yeroo takka. Anatti ma waaqayyotti amanaa jechuun kan waami waaqayyotti amanaa jechuun waaqayyoon akka waaqa ta'etti amanaa jechuudhaami. Yoo Yesuusitti amante waaqayyottis amanta ka. Yesuusitti amantu taana. Jechicha siin jechuun jira jechichi. Waaqayyotti amanaa jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Waaqayyo akka waaqa ta'etti amanaa jechuudha. Anattis amanaa jechuun ammoo gaafa jedhu Yesuus anattis amanaa gaafa jedhu barattoonni isaa maal jedhanitti amanan? Maal ta'uu isaatitti amanan? Waaqa ta'uu isaatitti amanu ka. Waaqayyoo fi Yesuus tokkodha. Abbaaf ilmi tokkodha. Garagara baasuu dandeessan. Hayyee tole waaqa ta'uu isaatitti amanan kan jedhu macaafa keessanaa kennime. Eegaati kennuu hin dandeenye amma. Yesuus waaqa ta'uu isaatitti barattoonni amananii jiran kan jedhu erga naaf kennuu dhabdee ana ammoo waan biraa siif kenna. Aniif abbaan tokko jechuma Yesuus keessa. No qoy. Injira. Qoy ustaas no erga kennuu dhabdeef no. Okay, yoo jiraate naa kennaa ka.